Bulchiinsi magaalaa Koram ka godina falmisiisaa raayyaa Alamaaxaa kaaba Itoophiyaa humnoonni naannoo Tigraay daangaa ce'uudhaan haleellaa raawwatan jechuudhaan himatan. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa magaalatti Gabra Egzaabeer Darajaa VOA'f akka himanitti yoo xiqqaate namni nagaan tokko miidhaan irra ga'uusaa dubbataniiru. Bulchaan naannoo godina kibba Tigraay Haftuu Kiiroos garuu himannaa sana haalanii milishoota naannoo Korantu raayyaa Alamaaxaa gara naannoo Tigraay daangaa jirutti dubbii tuqataa jiru jedhan. Gochi isaanii waliigaltee Pretooriyaa hojiirra akka hin oolle danqe jedhaniiru. Gara oduu taanutti dabarru immoo kibxata har'aa waraanni Israa'el kibba Gaazaa keessa lolaa yemmuu itti fufee jirutti namni golli nagaa eegumsaa ka tokkummaa mootummootaa immoo dhimma dhukaasa dhaabuu irratti sagalee kennuudhaaf jira kunooti. Yaanni manni maree murtoo irratti kennuudhaaf deemu kun kan qophaa'e biyya Aljeeriyaatiin yommuu ta'u, dhimma atattamaan dhukaasa dhaabuu, dhimma gargaarsa namoomaa dabalataan raabsuutii fi lammiilee Palestaayin humnaan jireenya isaanii irraa buqqisuu dhaabsisuu kan of keessaa qabu akka ta'e ibsameera. Haa ta'u malee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Linda Toomaas Giriinfiild Yuunaayitid Isteetsi dhimmicha sagaleedhaan akka kuffisuudhaaf deemtu ibsanii jiru. Sababni isaas yaalii rakkinicha furuu Yuunaayitid Isteetsi karaa isheetiin taasisaa jirtu kan gufachiisu waan ta'eedhaaf jedhameera. Yaadni karaa Yuunaayitid Isteetsiin qophaa'e waa'ee namootaan Hamaasiin butamanii fudhatamanii gallakkisiisu. Waa'ee siviilota raafaa keessa jiran haleellaa Israa'el irraa baraaruu kan of keessaa qabu akka ta'e. Israa'el bakka daangaa Masrii irratti argamu raafaa keessa hidhattoonni Hamaasii riphanii jiru jechuudhaan haleellaa akka itti fuftu ibsite. Siviilonni naannoo sana jiran immoo bakka biraatti akka darban taasisuudhaaf karoora akka qabdu ibsitee jirti. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii siviilota fedhii isaanii malee bakka qubatan irraa gadhiisisuun sirrii akka hin taane ibsee yeroo ammaa Gaazaa keessatti bakki nageenya siviilotaatiif mijataa ta'e akka hin jirre ibseera. Haleella waraana Israa'el raawwateen kan miidhame hospitaala bakka Kaan Yuunus jedhamutti argamuu fi Naasir jedhamee beekamu keessa dhukkubsatoota jiran keessaa namoota 32 warreen haala hamaa keessa jiran baasuu isaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti dhaabbanni fayyaa addunyaa ibsee jira. Haleellaa garii namaa onkoloolessa 7 Israa'el irratti raawwate hordofuudhaan lola taasifamaa jiruun lammiileen Palestaayin 29,195 ta'an du'anii 69,170 kan ta'an immoo madaa'uu isaanii ministeerri fayyaa Gaazaatti argamuu fi Hamaasiin akka bulchamu himamu ibsuun isaa gabaasameera. Hordoftoota keenya oduuwwan galgala kanaaf qabnu kanuma qophiilee keenyaaf ani wajjin turtii gaarii. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa hidhabuu abootee keessatti sababa wal waraansaa humnoota mootummaaf waboo gidduutti geggeessameen namoonni nagaan 14 du'aniiru jedhan jiraattonni sagalee Ameerikaaf yaada kennan. Akka jiraattonni kun jedhanitti lolli kun ammallee itti fufee jira. Bulchiinsa aanaa hidhabuu abootee magaalaa Ejeree godina Shawaa Kaabaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaaf biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaarraa deebii argachuuf yaaliin sagaleen Ameerikaa irra deddeebi'uun taasise hin milkoofne. Haa ta'u malee tibbana yaa'ii caffee Oromiyaa irratti kan dhimma nageenya Oromiyaa irratti dubbatan pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa qaamoleen hidhatanii naannoo Oromiyaa keessa socho'an waboo karaa nagaa akka galan waamicha dhiyeessuun isaanii ni yaadatama. Tsahaay Daamxoo dabalata qabdi. Walitti bu'iinsa tibbana humnoota nageenyaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti godina Shawaa Kaabaa aanaa hidhabuu abootee keessatti taasisamee tureen lammiileen nagaa miidhamaniiru jechuun jiraattota aanichaa ta'uu isaanii kan himan sagalee Ameerikaaf eeraniiru. Jiraataa aanaa hidhabuu abootee ta'uu isaanii ibsanii maqaan isaanii akka hin waamne kan gaafatan namni tokko sababa dhukaasa humnoota nageenyaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa tureen lubbuun namoota nagaa 14 darbeera jiran. Addatti aanaa hidhabuu abootee ganda Kobii Godee fi ganda Amaaraatti jedhamu gandoota lamaan irratti lolli kun kan hammaatee Kobii Godee kanatti namni nagaa 14 kan jeefamanii waraanichi akkasumas itti fufee gaafa jimaatas akkasuma garuu sanbata lamaan waraana addaa ture jechuudha. Waraanni lamaan iyyuu humna guddaa warra rukutaa turanii waraana guyyaa guutuu geeffamaa oole gaafa dilbataa. Ganda Amaaraatti jedhamu kanarratti namoonni nagaa obboleeyyan maatii lama keessa obboleeyyan lama wal faana kan waraana kanaan miidhamantu jira jechuudha. Uummanni illee balbala banuu sodaatee agataa torbaa kan ture jira. Akka caarraa warri balbala
bananii otoo beekinis gadi ba'anii wal waraansa kana gidduutti namoota kufee jira jechuudha. Namni biraan jiraataa aanichaa ta'uu isaanii ibsan sagalee Ameerikaaf yaada kennaniin nageenya isaaniif jecha maqaan isaanii akka hin dhaamne kan gaafatan aanaa hidhabuu abootee magaalaa Ejeree dabalatee gandoota aanichaa lama keessatti waraana gaggeeffameen namoonni nagaan ajjeefamaniiru jedhan. Magaalaa Ejeree kanarratti hidhabuu abootee kanarratti namoota nagaa hedduu isaaniis beekta kan lubbuu isaanii darbeeru. Garuu waraanni akkuma jinne waraanatti yoo haala walirratti bayyuu rakkoon qabu gidduu kanatti amma qaamni mootummaan hawaasa nagaa irratti daa'imni waggaa tokko illee sababa kanatti nu jala wareegamtee jirti jechuudha. Haadhi bishaan qoraan cabsuudha daa'ima baasii gadi fuutee lagarratti waraanni mootummaa ajjeesee gatee jechuudha. Namni agaarraa manaan baane jechuudha. Namni agaarraa namni eenyu reeffa alaan kaane beekaa. Namni biraan jiraataa aanaa hidhabuu abootee magaalaa Ejeree ta'uu isaanii kan himan maqaan isaanii akka hin waamne kan gaafatan waraanni mootummaas ta'e waraanni bilisummaa Oromoo aanaa kana keessatti wal gaarreeffachaa jiru jechuun ammallee yaaddoo qabna jechuun himanii jiru. Ammatti humni mootummaas naannoo magaalaa qabatee jira. Humni gadiis immoo naannoo baadiyyaa qabatanii jiranii. Dhallaatti yaaddoo guddaa keessa jiru. Dhalli namaa kun amma bobba'ee galuu dadhabeera. Naannoo gabaa baachuu dadhabeera. Lafa horoofiiti waan garaagaraa guurrachuu dhahachuu maal kan dadhabeera. Lafa waraanni kun eegala jedhamee namni walitti yaa'ee waraanni kun lama walitti yaa'etti uummanni keessa baqatameetta. Hedduu kanatti namoonni dullooman daa'imman namoonni ijaan arguu hin dandeenye gurraan dhaga'uu hin dandeenye balaa kanaa olirra ga'uu danda'a. Haala kanaa yaaddoo guddaa keessa dhalli namaa magaalaa baadiyyaatti walabee jira jechuudha. Namoonni nagaan sababa walitti bu'iinsa kanaan lubbuun darbeeraa jechuun kan jiraattonni aanichaa kaasan irratti bulchiinsa aanaa hidhabuu abootee magaalaa Ejeree godina Shawaa Kaabaa biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa fi biiroo nageenyaaf bulchiinsa Oromiyaa irraa deebii argachuudhaaf yaaliin taasisne har'aaf milkoofne. Haa ta'uutii jaarmiyaa mootummootaatti biiroon qindeessaa gargaarsa namoomaa UNOChaan gabaasa tibbana baaseen walitti bu'iinsa naannoo Oromiyaa bakka adda addaatti deemaa jiruun tajaajila fayyaa qaqqabsiisaa ta'uudhaaf sochiileen taasisaman sababa walitti bu'iinsa kanaan danqameera jechuun ibsee jira. Kibba lixa Oromiyaatti fakkeenyaaf dhaabbileen fayyaa 140 manca'aniiru miidhamaniiru tajaajilas kennaa hin jiran jechuun ibsasaa keessatti eereera. Itti dabaluunis walitti bu'iinsa kanaan miidhaan qaqqabe keessumaayyuu damee fayyaa fi bu'uuraalee misoomaatiin godina Wallagga lixaa, godina Horroo Guduruu Wallaggaa, godina Shawaa lixaa fi godina Shawaa Kaabaa keessatti waliigalaan buufataaleen fayyaa 85, keellaan fayyaa 651 fi hospitaalonni 3 gartokkeen kaan ammoo guutumaan guutuutti manca'aniiru jechuun eeree jira. Dhaabbatichi godinaalee eeramanitti waajjiraalee fayyaa, waajjiraalee bishaanii fi buusa gonofaa godinaalee kanaa wabeeffachuudhaan gabaasa ibse keessatti keessumaayyuu sababa walitti bu'iinsa kanaatiin iskiimonni bishaanii 960 hojiirra akka hin oolle godhamaniiru jechuun ibsee jira. Gama biraatiin tibbana ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa fuula feesbuukii isaarratti akka beeksetti naannoo Oromiyaa keessatti sochii waraanaa godina Qellam Wallaggaa, godina Wallagga Bahaa fi godina Gujii Bahaa keessatti gaggeeffamaa jira jechuun ibsee jira. Haa ta'u malee godina Shawaa Kaabaa keessatti waraanni gaggeeffamaa jira jechuun kan jiraattonni kaasan irratti ministeerichi haga ammaatti waan jedhe hin qabu. Dhiyeenya kana ajjechaa wal fakkaataa naannoo Amaaraa keessatti raawwatameera jedhame waliin wal qabatee sagalee Ameerikaatiif deebii kan kennan ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Leggasee Tulluu raayyaan ittisa biyyaa fi humnoonni nageenyaa mootummaa akka waliigalaatti namoota nagaa fi dhaabbilee siviilii irratti kan xiyyeeffatan miti jechuun tarkaanfii fudhatamu akkaataa seeraan qoratamee fi qindaa'een akkasumas hojmaata biyyattii hordofuun jechuun himuun isaanii ni yaadatama. Dabalataan tibbana yaa'ii caffee Oromiyaa irratti kan dhimma nageenyaa Oromiyaa irratti dubbatan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa qaamoleen hidhatanii naannoo Oromiyaa keessa socho'an waraanni bilisummaa Oromoo karaa nagaan akka galan jechuun waamicha taasisanii gama biraatiin immoo mootummaan tarkaanfii olaantummaa seeraa jalqabe cimsee itti fufa jechuun isaanii ni yaadatama. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahayi Daamxoo Finfinneerraa. Hordoftoota keenya torbanitti guyyaa kibxataa ka dhiyaatu qophii dubartiif maatiitti dabarra. Teeknooloojiin guddataa adeemus dubartoonni saayinsii ammayyaa keessatti hirmaachuun hanga barbaachisee ta'uu dhiisuusaa jaarmiyaan nyaataaf qonnaa addunyaa beeksisee jira. Kanarratti gabaasa qindaa'e kunoo.
Akka jaarmiyaan nyaataaf qonnaa addunyaa faa'oon jedhutti addunyaa saffisaan guddachaa jiru keessatti saayinsiif kalaqni qormaata addunyaa furuu keessatti gahee murteessaa qabu. Haa ta'u malee guddinni jiraatus dubartoonniif shamarran ammallee hojii saayinsii hordofuuf gufuuwwan gurguddootu isaan mudata. Duwaad Moonee Dizeeree ogeessa staatistiksii umriin waggaa 27 Koot Divuwaar irraa yoo taatu jaalalli uumamaaf qabdu herrega irratti akka hojjettu ishee taasisu tilmaameen beekuu jetti. Yeroo ijoollummaa ishee biqiltoota misoomsuuf ennaa biqilan arguu ni jaallatti turte. Ijoollummaa kootti burtukaana tokko nyaadhee ergan fixee booda sanyii isaa fudhadhee lafa keessan kaa'an ture. Guyyoota muraasa booda baalaaf daraaraan argaa. Dhugaa dubbachuuf dur kun attamitti ta'a jedheen yaadaa ture jette. Duwaad staatistiksii waa'ee qonnaa hubachuu ishee dura dhimma biyyoo itti kunuunsaniif oomisha qorachuu jalqabdee sanarratti fuulleffatte. Har'a maatii ishee keessaa hayyuu herregaa ishee jalqabaa taateetti. Staatistiksii qonnaa Afrikaaf faayidaa qabaachuu kan danda'u daataa kanaan haala qabatamaa lafa keenyaaf odeeffannoo walitti qabnu irratti hundoofne ogeeyyii staatistiksii qonnaa haaraa leenji'an lakkoofsa qaamolee imaammata baasan haala qabatamaa irratti hundaa'uudhaan murtoo odeeffannoo irratti hundaa'e akka murteessan dandeessisu dhiyeessuu dandeenya jette. Qormaata wabii nyaataa hubachuuf murteessaa ta'e ragaa walitti qabuuf xiinxaluu keessatti ogeeyyiin staatistiksii barbaachisoodha. Biyyoonni guddachaa jiran garuu ragaa qulqullina qabu hin qaban. Odeeffannoo isaan barbaachisuun ala murteessitoonni tarkaanfii ragaa irratti hundaa'e fudhachuu irratti qormaatatu isaan mudata. Afrikaatti faa'oon dargaggoonni keessumaa dubartoonni qaawwa daataa qonnaa cufuuf gargaaruuf barnoota staatistiksii qulqullina olaanaa qabu karaa iskoolaarshiippii staatistiksii barnoota qonnaa maastarsii akka argatan deeggaraa tureera. Duwaad barattoota hedduu guutuu ardii kanaarratti walitti qabaman keessaa tokko yoo taatu kanneen Instituutii Staatistiksiif dinagdee hojiirra oolmaa Abijaan Koot Divuwaar keessatti argamu dhimmoota wabii nyaataa furuuf gumaachan keessaati. Kaayyoon ishee qonnaan bultoonni oomisha midhaanii guddisuu fi gochaalee oomisha qonnaa itti fufiinsa qabu fudhachuudhaan caalaatti oomisha itti fufiinsa qabu akka qabaatan gargaaruudha. Daataa qindaa'e qabaachuun qonnaan bultoota keenya ciccimoo hundaaf nama qorannaa hojii qonnaa keessatti hirmaatu hundaaf faayidaa qaba jedheen amana. Kun waa'ee oomisha isaan galmaan ga'aniif gosoota midhaanii itti fayyadamuu qaban illee tilmaamuu waan dandeessisuuf jecha jette. Instituutii Staatistiksiif dinagdee hojiirra oolmaa keessatti barumsa daree keessatti kennamu malee barattoonni maastarsii leenjiin isaanii qonnaa irratti akkamitti akka hojjetu ilaaluuf qo'annoo qabatamaaf gara dirreetti ergamu. Faa'oorraa hayyuu staatistiksii ka ta'an Naayoo Ankuufii akka jedhanitti keessattuu mata dureewwan barbaachisoo lama qonnaaf staatistiksii qonnaa keessatti oomishaaf bu'aa oomishaati. Kanaaf dhimmi har'a gara dirree qonnaatti nu fide oomisha hagamiitu argamaa ka jedhuu jedhan garuu addatti oomishi maalisa jedhu hubachuuf akkamitti akka oomishamu hubachuu qabnaa jedhu. Hayyuu staatistiksii gameessa ka ta'an Neelii Joorjiivaa Mihaayloovaas akkas jedhu. Bara 2022 irraa eegalee faa'oon biyyoota guddachaa jiran hedduu keessatti sirna staatistiksii qonnaa gadi bu'aa jiru furuuf tarsiimoo addunyaa staatistiksii qonnaaf baadiyyaa fooyyessuuf qophaa'ee ennaa qopheessu boonatitti dhagahama. Qaamolee ijoo sagantichaa keessaa tokko dubartoota staatistiksii qonnaa irratti deeggarsa gochuufiidha. Galmeen UNESCO akka agarsiisutti qorattoonni addunyaa 100 harki 30 gad dubartoota yoo ta'an lakkoofsi kun biyyoota Afrikaa uffee Saharaa gadiif illee tokkuma garaagarummaan qabu jedhan. Bara 2023 keessa hayyoonni 48 biyyoota Afrikaa 24 irraa ta'an sagantaa kana irratti kan hirmaatan yoo ta'u milkaa'inaan eebbifamaniiru. Kanneen keessaa 100 harki 43 dubartoota ta'uu isaaniitti ni boonna. Leenjii argataniin jabaatanii barattoonni irraa hedduun sagantaa kana xumuranii gara biyya ofiitti innaa deebi'an staatistiksii damee qonnaa kan wabii nyaataa cimsuuf ni gumaachu jechuudhaan faa'ootti hayyuu staatistiksii gameettii ka ta'an Neelii Joorjiivaa Mihaayolvaa ibsaniiru. Amma dabareen ka qophii torbanii waa'ee uummata Oromooti.
weellisaa Surraa Taakkalee gosa muuziqaa hip hop afaan Oromootiin weellisaa. Erga hojii muuziqaa kaasee guutummaa itti seenee booda waggooti 5 ta'uu ka dubbatu Surraan albamni muuziqaa hip hop Booree jedhuuf dhiheenya immoo dhimma hawaasa dinagdee naannoo Oromiyaa irratti xiyyeeffata ka jedhu viidiyoo muuziqaa ni danda'ama jedhu meetii saaqataa waliin dhaggeeffatootaan gahee jira. Qophii torbee dhiyeessine irra deebi'uun isin dhageessisna. Surraa Taakkalee jedhama. Yaadannoo weellisaa Oromoo eebbisaa addunyaaf kan oole albamii jalqabaa isaa Booree jedhuun amma dhageettii kan argate Surraa Taakkalee weellistoota Oromoo muuziqaa Oromoo akka akkaan guddisuuf carraaqan keessaa takkadha. Dhangalaasu jechoota miidhagoo torra galchee yaasu rukutaa muuziqaan dibbee gurraaraasu abbumeerre. Surraatii dhalooteen Wallagga Lixaa Najjoodha. Barnoota sadarkaa jalqabaa achuma Najjootti sanbooda ammoo yuunivarsiitii Hawaasaarraa ogummaa gaggeessaa yookaan immoo maanaajmentii baratee eebbifame hojii dhiisee gara aartii Oromoo nami dagate jedhee gore. Muuziqaan jenerii baay'ee qaba, gosa baay'ee qaba. Sana keessaa gara hip hopitti dhufuuf kanan murteesse garuu tokkoffaa gaappii ma jiru laaleen dhugaa dubbachuuf akka nama dhaggeeffataa tokkotti baay'een jaalladha. Ofii koofis yeroo dheeraa dhaggeeffadheera. Lammaffaa garuu afaan Oromootiin artistoota baay'ee hin qabnu gama kanaan jechuudha. So murteessee dhumani kanan gara hip hopitti seenee jechuudha. Hip hopin taphata afaan Oromootiin barreeffadhee walaloo. Ani kana raaju yeroon beekaa callisu tuffii qabdu jedhu yoon afaan koo banadhu dubbii natti fe'u. Amma gara sirbaa erga dhufee ganna 5 guutee jira. Surraatii waggoota kana keessattis sirboota hip hopii afaan Oromoon qabiyyee jabaa qaban gurra dhaggeeffatootaaf gahee jira. Isaan keessaas Dinqisaa Dabalaa Duukaa Buddee bara 2020 nan dubbadha kan jedhu itti fufees weellistoota hip hopii afaan Oromoo kan Ibiddoo, Reebekaa fi Jiboo waliin ta'uun ejjennoo weelluu jedhu bitootessaa 2021 sanduuba caamsa bara 2023 karaa hawaasoo maltiimiidiyaa kan lakkifame albama sirbaa Booree jedhamuu fi torbee 2 dura haala hawaasaa fi siyaasa Oromiyaa kan ilaallatu viidiyoo muuziqaa ni danda'ama jedhu kan meetii saaqataa jalaa qabdu hojiiwwan gurguddoo Surraa Taakkaleeti. Yaa Waaqadara Tulfati hakibra nala figara Vision Entertainment irratti gadhiisnee turre hojii tokko hojii nan dubbadha jedhu sun wallee hip hop jalqabaati jechuudha. Sana boodallee wallee mata dureen isaa ejjennoo jedhu artistoota kan biroo akka artist Ibiddoo Galaan, Roobeekaa, Jiboo taanee tiimiidhaan hojjennee turre jechuudha. Ejjennoo mata duree jedhu irratti illee namoonni baay'een fiidbaakii bareedaa nu kennanii turani. Amma danda'ametti yaada hawaasa keessa jiru, yaada hawaasa irraa hin fagaanne dhimma hawaasa, dhimma uummataa, dhimma kan biroos yoo ta'e akka uummataaf galutti itti yaaddaa jechuudha. Relatabilitiin jiraachuu qaba walaloo hip hop keessa.